Rabbiin addunyattis warra milkaa'u Rabbi si haa godhu. Akhiratti illee warra milkaa'u Rabbi si haa godhu. Rabbiin addunyaa nu haa milkeessu. Akhiratti illee Rabbi nu haa milkeessu. Gaabbii Rabbi nurraa haa qabu. Warra gartee yeroo lubbuun keessaa deemtu sheenoo san Rabbi nun godhin. Warra yeroo san gaabbu, warra eega ibiddeeyyaan harkee gaabbu Rabbi nun godhin. Qabrii teenya caffee jannataa Rabbi nu haa godhu. Addunyaa tanarra kaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Kaatimaa bareedduu Rabbi nuuf haa kennu. Qabrii teenya illee caffee jannataa Rabbi nu haa godhu. Qabrii keessatti illee Rabbi nuuf haa ibsu. Qabrii illee Rabbi nutti gartee warratti dhiphattu sanii miti. Warra qabriin isaanii bal'attuuf, warra gartee qabrii keessattis rahaa harkatu. Eega kaafame illee gaafiin maletti, adabbiin maletti warra jannata seenu Rabbi naafisiis Rabbi nu haa godhu. Rakkoon sin harkin, khayriin sin dabrin. Khayriin sin dabrin. Rakkoon sin arge. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama siin hin mallees, nama gatii ta'e hin beeknes Rabbi sirraa qabu. Nama gatii ta'e hin beekne, nama sin kabanye, nama fuula lamaa, kasi dura si faarsu, kasi booda si hamatu, kasi haaseessee waa si keessaa fuudhee bakka biraa gannaqu Rabbi sirraa qabu. Nama badaa Rabbi sinirraa qabu. Nama khayrii irra siin gargaare Rabbi sirraa qabu. Nama hoggaa khayrii ta'e harka dhooysu, hoggaa badii ta'e harka facaasu Rabbi sinirraa qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabeenya barakaa qabu Rabbi isiniif haa kennu. Umrii barakaa qabdu Rabbi isiniif haa kennu. Ilmaan barakaa qabu Rabbi isiniif haa kennu. Mana barakaa qabu Rabbi isiniif haa kennu. Manni keessan barakaa harkatu. Diinagdeen teessan barakaa harkattu. Umrii teessan barakaa harkattu. Beekumsi keessan barakaa harkatu. Nama gartee waan barate itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Barnoota illee nama waan barate itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Keessaa gubbaa keenya Rabbi nu haa bareechu. Keessaa gubbaa keenya Rabbi nu haa bareechu. Nama galgalaa ganama Rabbi galatoonfatu. Nama gara Rabbii dhiyaatu. Nama kheyrii dalagatu. Nama waan hojjetu Rabbi jecha hojjetu Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin gartee du'aa isaaniitis irraa qeebalee, dilii isaaniitis araaramee fi addunyaa tanarratti illee gatii itti godhee, sadarkaa isaanii ol fuudhee, addunyattis gammachiisee, akhirattis gammachiise, anaafisiis Rabbi nu haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka deemnutti nu haa gammachiisu. Gadda hiraar Rabbi nurraa haa qabu. Gaddaa fi hiraar Rabbi nurraa haa qabu. Yaa nama dalagaa hin qabne, riskii bal'oo Rabbi siif haa kennu. Dalagaa bareedduu siin maltu, ta khayrii sii qabdu Rabbi siif haa kennu. Yaa nama hawwii biyya teetii qabdu, ka biyya alaa jirtu, riskii guddoo barakaa qabdu Rabbi si kennee nagaan biyya tee si haa geessu. Yaa nama biyya Oromiyaa keessa jirtu, qabeenya guddaa barakaa qabu Rabbi sitti haa kennu. Nagayallee Rabbi si haa godhu. Qabeenya sanirra illee abbaa Rabbi si haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala biyya teenya illee biyya nagayaa Rabbi haa godhu. Biyya quufa qabdu, biyya barakaa qabdu, biyya beekumsa qabdu, biyya toohida qabdu, biyya diinagdee qabdu, biyya nagaya qabdu, bilisummaa qabdu, biyya nagayaa Rabbi nuuf haa godhu. Hamaa fi hamtuus Rabbi isinirraa haa qabu. Ijji budaa isin hin arkin. Ijji waanyummaa haasidaa isin hin arkin. Warra falfalaan deemu Rabbi isinirraa haa qabu. Warra siirii nama godhu Rabbi isinirraa haa qabu. Siirii fi warra siiriin deemullee Rabbi isinirraa haa qabu. Budaallee Rabbi isinirraa haa qabu. Warra gartee iyya khayr iyya rahmata hin qabne, nama rahmata hin qabne, ijji isaanii rahmata hin qabne, hojiin isaanii rahmata hin qabne Rabbi isinirraa haa qabu. Nama isiniif hin rifanne Rabbi isinirraa haa qabu. Warri bultii ijaarrachuu feetan, haadha manaa ta jaalala beektu, ta kabajaa qabdu, ta naamusa qabdu, ta hayaa qabdu, ta warri naamusaan guddise, ta isiin naamusa qabdu, ta boona hin qabne, ta ifi ol hin guddifne, ta jaalala Rabbii qabdu, ta jaalala Rasuulaa qabdu sallallahu alaihi wasallam, ta diin waan dhageessetti dalaydu, waan baratti dalaydu, haadha manaa gaarii, ta si jaalattu, ta fira kee jaalattu, ta ilmaan keetii haadha gaarii taatu Rabbi isiniif haa kennu. Dubartiin abbaa mana heeruma feetu, abbaa manaa gaarii, ka sodaa Rabbii qabu, ka jaalala Rabbii qabu, ka jaalala Rasuulaa qabu sallallahu alaihi wasallam, ka si jaalatu, ka maatii tee jaalatu, ka si kabaju, ka si guddisu, ka gatii tee beeku, ka gartee si jaalachiisu, kan ati irraa jaalattu, abbaa manaa gaarii Rabbi isiniif haa kennu. Sanii Rabbi isin haa gammachiisu. Warri wal fuutanii bultii qabdan, bultii teessan gaarii Rabbi isinii haa godhu. Jette jette Rabbi isinirraa qabu. Bultii barakaa qabdu Rabbi isinii haa godhu. Abbaa mana keetii Rabbi siif haa qajeelchu. Gaarii nama Rabbi sodaatu, nama jaalala Rabbii qofa barbaadu. Eega sii ka jaalalatee barbaadu Rabbi sii haa godhu. Eega jaalala Rabbii barbaadee, ta Rasuulaa barbaade sallallahu alaihi wasallam, nama si jaalatu. Jaalalatee barbaadu rabbi si haa godhu. Haadha manaa ati ka bultii jaartee jirtu haadha mana keetii gaarii saaliha ta nyuunyamii hin qabne ta hiraar hin qabne ta jaalala beeytu rabbi isiniif haa godhu. Hamtuu rabbi isinirraa qabu. Bultii keessattis jireenya keessan hunda keessattuu hamtuus rabbi isinirraa qabu. Hamaallee rabbi isinirraa qabu. Nama bultii teessan diigu ka jette jetteen deemu nammaan faradduu rabbi isinirraa qabu. Nama waa faratu, nama kijibu, nama sobu bultii namaa diigu rabbi isinirraa qabu. Bultii teessan isiniif haa bareechu. Jireenya keessa rabbi isiniif haa bareechu. Nama diinii duniyaa rabbi isin haa gammachiisu. Nama addunyaa kanarratti gammadee qabrii oggaa du'aa deemu gammadee qabrii keessa gammadee oggaa kaafame gammadee jannatarraa firdoos seenee maatii isaa hundaa wajji gammadu rabbi isin haa godhu. Kan namni sirraa du'e namni islaamaa rabbi jannata isaaniif haa kennu firdoos keessa rabbi isaan haa qananiisu. Jallaa keenya rabbi nu haa qaceelchu. Qaceelaa keenya rabbi diinarra nu haa sabachiisu. Ka wal dide rabbi walaa taasisu. Ka wal dide rabbi walaa taasisu. Ka wal dide rabbi walaa taasisu. Fira wal lole rabbi walaa jaalachiisu. Fira wal jibbe rabbi walaa jaalachiisu. Ilmoo haadha abbaa kan qabdu ati haadha abbaa kee umrii isaanii khayrii keessa rabbi siif haa dheeressu. Nama tolotti oolu rabbi si haa godhu. Kan haadha abbaan kee du'anii jiran yookaan isaanirraa tokko du'ee jiru rabbi jannatul firdoosiin isaan haa qananiisu warra islaamaa hundaa'u. Warri gartee ammaan tan amantii islaamaa qabattan irratti warra sabatu rabbi isin haa godhu nuufi isinillee. Amantii tanallee isin haa jaalachiisu. Namatti dalagatullee rabbi isin haa godhu. Namarraa deebi'u rabbi isin hin godhin. Irratti haatimaa bareeddu rabbi isiniif haa kennu. Egaa jaalala malee jibbansa rabbi nurraa haa qabu. Bilisummaa malee gabrummaa rabbi nurraa haa qabu. Qabeenya malee hiyyummaa rabbi nurraa haa qabu. Rabbiin subhaana wa ta'ala beekumsa malee wallaala rabbi nurraa haa qabu. Fayyaa malee dhukkuba rabbi nurraa haa qabu. Rabbiin subhaana wa ta'ala haana harkanii fi haana dhaga.